Abdii koo guyyaan guyyaa jijjiiree waggaan qaataa har'a dhalchee hunduu waan argetti hiriiree kiyyoo keessa si of galche. Abdiin eegee waan hin jirre bu'aa bayii jiru dachee aduun saafaaf qorral kanii walii galee yoo na eelche. Har'a dhibus wanti argamu abdii kootu tasanuu ni muuxata of aares mo'icha koonatti akeeke jabaadhu mogoleen naafiin jedhe abdii kuturraa naqeeqe. Guyyaa fi halkan hundaa gurra kootti asaasa yeroo rafee of dagadhu rurrukutee na kaasa. Suuta dhufee lafan kufee ol na kaasa mogolee koo sammuu kenaaf jabeesse. Akkuma jiru biraa yeroo yeroon na haaresse dachaa yaadaa keessaa qabee ol na baasa. Anis uffee jedheen abdii kootiin ururfama. Argachuudhaaf dhabuu abdii kootiin durfama. Abdii kootiin of abdadheen abdii kootiin geggeeffama. Argachuuf dhabuu lafaatti maan raafama. Abdii kootiin of haaresseen deddeebi'a yeroo maraa abdii koo faanan galee ba'a. Ilaamee jamaa namni abdii hin qabne akka saree gururi'a. Yoo argates dhabee taa'us lafa nagaa jiita. Dukkanatu itti argama yoo ilaalu fuuldurrisa. Gadi ba'ee yoo ol galu galmee du'aa ofiif dubbisa. Ani hin fayyu jedhu abdii isaa fannisa. Nagaan qabu ni jeeqama isa sirriin taanes ni dheekkama. Waan xiqqootiin nu dhukee gadi taa'a waan qabuu hin dandeenye kajeelee moogaa. Osoo nyaatuu beela eebban qabu gollisa. Nagaa fakkaata malee jeeqamaadha jireenyi isa. Akkasiin osoo nyaatiin lafatti hafa dadhabbiinsa. Anaaf isa kan adda nu godhu ani abdiin qaba bor ilaalaan jiraadha. Kan naan jedhan nan baadha kan naaf kennan nan nyaadha. Wanti har'a naaf hin taane bor akka ta'u hin beeku. Humna koo ganamaatiin galgala koo nakeeka. Yoo aduun bari'u abdii kutee gadi hin taa'u. Omaa dhabus abdii ilaaleen tattaafadha guyyaa boriif abdii koo qofaan abdadha. Inni abdii hin qabne guyyaa har'aa seenaa isa kaleessa abdii boriin fudhatu keessisa. Har'a taa'ee buusee baasa kaleessasa. Akka kanaan guyyaa borii isaa balleessa. Jireenyi isaaf quufa har'aati onneen isaa yeroo mara waa dharraati. Abdiin qabu guyyaa borii waan abdatu guyyaa rakkoo firri dhibu kan waammatu. Har'uman quufa jedha har'uman fixa jedha har'umatu fira jedha har'uman jira jedha har'atu sirriidha jedha har'atu jireenya jedha. Har'a laalee jiraata har'a laalee wawwaata har'a laalee dannaba har'a laalee gammada. Har'arran darbu ijisaa har'atu waan daa ta'ee isa joorsa. Egaamee abdii koo ani sin qaba ulee lafa mucucaa yeroo rooba yalloof yoo qicica yoo muusni eeggadha maaliif inni cica. Utuun si hin qabu nan beekan salphadhu tasumaan qaana'u dhabee kan waamman. Anaaf dhufta sirraa shakkii hin qabu narraa fagaattee nafiin yoo rakkoon na hubu. Ariifadhu anaaf kottu hanga sittuu hin dadhabu. Nan fixachiisin obsa koo dafii naaf kottu sin eeggadha. Hanga guyyaa ati dhuftu maraanaataa jechaan jiraadha. Abdii kootiif Baacaa Fiqaaduu Jimmaa bara 2021.